Maqaa kiyya Naahilii Abdullaahi umrii kiyyaas barashaanidha. Lammiiwwan Oromoo biyya alaa jiraatan hoggaa ijoollee godhatan ijoollee sun eenyummaadhaaf aadaa ofii akka baratan hawwii qabanirraa tattaaffii godhanis milkaa'uun salphaa miti. Naahilii dhalattee guddatte Yuunaayitid Isteetsi godina Minisoota keessatti afaanii fi aadaa ishii sirriitti beekti. Malee afaan Oromoo akkanatti bareechitee haasa'uudha sababni maali akkamiin baratte? Hoggaan ijoollee ta'e abbaa kiyya naaf hime akkam ummaa kiyya dubbista yoo afaan biyya keetii hin beekne duba eegas ummaa kiyya agarsiisee akkam afaan haasa'uun eegas amma ni beeka tole. Naahiliin aadaa Oromoo maal isaatu jibbamaa jetti? Waan cufa jaalata aadaa Oromoo akkam hin feesisu duba. Hunda isaa jaalatte? Nyaata Oromoo baay'een jaalattu maalin? Hulbata hedduun yoo ugasitime hulbata ruuza fi foon nyaata waan cufa nyaata duba ummaa kiyya nyaata akka gaarii godhu beekti duba. Ati hin qarqaartaa? Yoo ugasitime amma nyaata godhu hin beeku duba huggu guddate ni beeka akkam godhan. Yaada qabda baruudha. Tole. Naahiliin barumsaanis jabduudha. Abbaa kiyya naaf hime yoo ani akka isaa ta'u fedhe inshuraansii biizinasii isaa naaf kenname eegas ani lakki akkas hin tolu daaktara ta'uu fedhe yoo biyya kana keessa dale daaktara haa ta'u. Maaliif dhaaluun barbaanne egaa qarshii lafa argatte himee natti himi? Inni maallaqa hedduu ni godha waan isaa godhu fedhe duba bikka takka taa'uu hin feene inni hugguu ofiisa isaa keessa jira nama dhibba dubbisa guyyaa tokko keessa akkas naaf hin taane. Nama keenya gargaaru fedhe sanis daaktara ta'uu fedhe hugguu kolleeja deemee iskuula fixee daaktara ta'ee eegas biyya deema ijoollee biyya jira gargaaru sanis daaktara ta'uu fedhe. Waan ishii barbaachisu irrattis xiyyeeffachaa jirti. malee fuudha hugguu iskuula keessa deeme GPA kiyya it's 4.13 that's higher than 4.0 discipline yoo qabde waan cufa godhuu ni beekta saniif siif hima hugguu ani iskuula deema iskuula saa 7 eegala saa 2 fixami hugguu mana deeme homeworkii kiyya eegala saa 7 fixa saa 5 fuudha but yoo hard work goote waan cufa siif bareechisa saniif. Yeroo boqonnaa kee akkamitti dabarsitaati? Ni mana jira obboleessa fi obboleettii kiyya wajjin taphata. Nuti ala deemna basketball taphanna saafiris kubbaa miilaas taphanna sanis nuuf tole eegas buukas qareeyuu fedha. Obboleettii fi obboleessa kiyya hugguu nuti mana jirna jala deemna buuka keenya fuuna eegas kophaa keenya taana ni qareeyna. Social media irra hedduu irra hin deemu abbaa kiyya jee hugguu 18 taate eegas mana kophaa keetii jirta yoo akkas waan san godhu feete godhi amma mana kiyya keessa jirta hin gootu saniif so uga yoo si hime ani social media hedduu hin godhu buuka maree qareeya eegas fuula deema eegas abbaa kiyyas ni dalaga. Hayyee dargaggootaaf ergaa akkamii qabda shamarran keessumattuu shamarran akka umrii kee jiranii ansii gadi jiranii. Nuti fidira wal qixaara. Just one message I have for girls, like whether you're born here or in Ethiopia or in any other country, if you put your mind to something, you can do anything you believe you can achieve. No matter what people may tell you, they may say, oh, you're a girl, you can't do this. No, we can do anything or more than a guy could do. And you just have to have the power to believe in yourself, but also respect yourself as well when you do that. Abbaan kee sirbaalii birraa akka jaalatu natti hime amma tokko nu sirbuu dandeechaati? Ani? Yoo kophaa kiyya godhe hin tolu, but abbaa kiyya qooqa bareeda qaba. Yoo inni na bira dhufe eegas ni wal. Barnoota, barnoota, ammas barnoota, kana ta'uu qaba, kaayyoon Oromoota. Barnoota, barnoota, ammas barnoota. Abbaa kiyya hedduu jaalata. He's my favorite person in the world. Naahilii fi abbaa ishii Farahaanillee galatoomi jechaan asumarratti fixaa yaada qabdan koomentii irratti nu barreessuun hin raaffatinaayi nagahaan ani Tigist Gammeeti. Kana ta'uu qaba, kaayyoon